Nan ture qashti. Baay'ee turte malee maa akkasitti nunaati? Lakki beektaa, xiqqoo taaksiillee mucaan cuccufamaa ture. Naa walumas jaaladhu kana agas mara baay'ee jarjareetuma jechuudha. Jarjaree man dhufe. Maa akkasitti turuun garuu ati hin deemaa. Asiin deemnaa? Asiin deemnaa miti? Naa qashti tureera garuu jira miti? Karaan baay'uma tokko cuccufamee ture. Innaa amma makiinaas nan bita jedheen ture beektaa, garuu oon bites silaa karaan cufaadha. Akkasuma dafeen dhufe jedheera. Amma helikoophtarii bituu ilaata jechaan jira. Helikoophtarii bituu ilaata. Jeettii fa'aa bituu ilaata jechaan jira. Jaalala keerraan kan ta'e. Taaksumatu baay'ee nu rakkisaa jira beekte. Taaksuma kanaan nu rakkisaa. Wanni hin goone hin qabani jaalala kee. Maaf helikoophtarii hin taane numan bita. Miti maa ati garuu ayi qosaartaan bara. Qoosaan jira. Jaalala irratti hin qoosama, akkamitti akkatti qoostaati? Qoosaa miti, dhuguma siin jechaara. Qoosan akkasii eessa jira? Dhuguma siin jechaara. Indee baay'ee turteem, indee erga ganamaati baay'ee seegaa ture. Ifama garuu waan ofiifu tureera garuu ifama gin maal godhu reekin akkuma siin jedhudha. Moocan akkas cuccufaa moocaa biyya kanaa uff maaluma isa goonan jechaadha. Baay'uma tokko aaran jira. Moocan cuccufaadha. Akkam akka goonu bakka jira. Moota cufame bakka kanuma. Maala በጣም ati dhiifama gaafatte, yeroo hundumaan turtaa ati dhiifama gaafatta. Maal gochuun qaba reegasti? Maal gochuun qaba? Ifama naaf godhi. በጣም itti dhiifama si godha. Maani dhiifama gochuun yeroo hundumaa ati dhiifama hin turtaa, sadii barbaaddetti dhuftaa, achiin booddee dhiifama jetta. Kana booda garuu hin turu. Kana booda guyyaa tokko hin turu. Akkuma siin jedhe helikooftariin bita. Jaalala keenyaaf jecha, jaalalli keenya akka itti fufuuf jecha giddeesaa helikooftariin bita kana booda bakka. Helikoophtar istoomee makiinaa bitmee. Makiinaan bite silaa karaan cufaadha, maal goona? Makiinaan homayyuu nu fayyadu. Makiinaa binne makiinaa keessa rafna. Moocan cufaadha bakka. Kanaafuu kan nu barbaachisu makiinaa osoo hin taane helikoophtarii fi helikoophtarii qofa. Isaan gubbaarra sekondii barbaaddetti, daqiiqaa barbaaddetti, bakka barbaaddetti si bira gahaa jechuudha. Kana booda wanta kan cinqamin qashti koshi. Waa isaa tokko amantii tokko jedhu. Aboo, ani kufiitii hin taane hin kufee wayii. Dhuguma kuftee. Way jaartichi hin kufe. Maal kuftee jaartichi? Ma deemachi. Kottu, kottu, kottu. Durumaayyuu jaarsatti waan biraa barbaaddeetidha. Durumaayyuu jechuudha. Namtichi waan biraa barbaaddeeti malee akkasii sitti rarraate hin argine. Haaraa dhumaan nama mararaa ammoo akka taatan. Maal nama mararaa akka inni sitti rarraa jiru hin argine. Maa jaarsaadhaan Aanayyuu nama marareetan. Yaaddu? Jaarsas ta'u ani akkoo nama marareetan kaasuuf haqee dura. Garuu immoo akka ani achi na darbatee si hammataa ture bara. Ta'ullee indee akkaataa akkamitti akkas Ara dhiisii, ani nama kabaja hin qabne kabajuun hin barbaachisu ishee. Jaarsa jedhee kabajee kaasuudhaa dhaqnaan garuu waan inni gochaa ture argite ta'u ishee jaarsolee akkasiin. Abe, akkam akkam? Akkam jirta? Nagaadha. Jirra, akkam? Jirtanii? Fayyaa keeti? Fayyaadha. Jirra, akkam? Asuma Akkam? taa'arta? Asuman ta'a abbo. Akkam ree, nagaadha? Oh. Maal? Maal dadhabdee nama dadhabsiista? Dhugaa. Laakki bar. Akkamati? Jirra. Nagaadha. Fayyaa galata. Maal, eessa deemaa jirta? Eessaa na yaadatte abbo? Waan affeerime. Asuma akkas gadi deemaa ture. Oh, waan affeerga abbe. Maal homaa qilleensis ikkoo du'aadha maalas. Ay, waa nyaata otoo hin ta'in dhugaatiidhuma, waanuma dhugamu. Mana ani ikkoo mana waan akkasii dhiiseera garuu kottu ishee sana. Anuma. Si jecha. Eessaa deebi'aa jirta ree amma? Asii chiikii wajjin ture. Hiriyaa koo takka waliin ture beektaa, ishii takka ishii dura osoo hin taane ishii haaraa takka beektaa. Haara baafattee? Wala si barsiisa, rakkoo qabna. Achi deebi'aa haaraa. Na waan na mudate beenu sittan hima waa. Maaltu si mudate abbo? Maaltu na mudate seetee si kofalchiisa. Maani natti himi, maani hin kolfine hojima. Ani namni baranaa jechuudha. Muudi isaa si kofalchiisa beekte. Maaltu ta'e? Jaarsi wayii si kee wajjin deemaa jira. Ishee wajjin deemaa jira kufee beekatee akkasitti zooraa laalata haqee dibbinni hidhee kufe. Kufe? Ee, kufe hin kaasa hidhee naqu akka sa'ee qoshaashatti nama kee oole. Kosiitti nama kee oole beekte. Ani kosiitti nama kuusaa miti jechuudha. Ka'ee kikkatti nammatu seeta. Nanaare. Maal ta'e fayyaan qabu? Osoo ishiin na bira jiraachuu baatte akkatti gashee fi akkatti qarqaree akkatti dhahee addunyaa kanarraa balleessa. Anaanis akkasa Jiraa konaa. Akkasa sitti fakkaanne garuu. Kunoo manuma kana seenneeti mee. Hin taphanna rakkoon qabu. Maaltu jiraas? Kunoo nagartu jira. Waa dhugamu. Waan dhugamu. Farsoodha miti ree kuni. Farsoodhuma natti fakkaate. Ilaalla seennee ilaalla. Seennee ilaalla kottu. Kottu seen. Taa'i kottu. Kan Ante. Jaarsichi kanam. Hin dhageenyate. Jaarsichi kana siin jedhu. Jaarsichi kana. Kanam. Kana zima jedhee taa'e amma zima jedhee akka nama hin beekne taaneet zimennee fayyadamnee baana. Ayyi. Araqeen jira. Warra Farsoo araqee moo farsoo dhugu? Farsoo. Farsoo nu. Maxaxxee inni lama dhuginaa jedhani. Araqee moo guddaa? Araqee. Araqee lama dhugu. Araqee dhuma dhugu. Garuu aantee jaarsoleen asii ugee ugeeti kan karaa deema oomtu dubaroota. Machaa'ee kufe moo? Maal machaa? Machaa'ee maal kufaa? Yoo gara biraatti dhugee dhufee laata. Lakki ani hin beeku garuu isa jechuudha. Ija irratti gate chiik irratti. Ija irratti gate. Dhiisi qoy nan godhaaf. Maal goota dhiisi dhiisi hin dhugan dhiisi. Dhiisi Dhugi, baate nama dhugi, guddaadha dhuga. inni. Umurii kanaan araqee nu yeroo amma keessanii nuyi abbootiin keenya amma isaan nyaatanii manaa ba'anitti balbalarra dhaabbanna isin. Dhugi dhugi dhugi. Keessaa fudhu. Isin umurii kanaan araqee jabaadhaan qixxaattanii teechanii dhudhuumutti re. Nuun jechaa jirtu abba. Nutti haasaa jirtu moo akkamii? Eenyuree kan biraa kan na bira jiru. Dhiisi. Isinuu jirtuuti umurii kanaan waan badaan dubbannu. Ugi ugi. Fudhadhu gaa dhugi. Tole. Nan fudha. Wal hin beeknu miti garuu waan hundaaf. Wal baruu dandeenya. Maal jenna silas? Eh? Yerooti wal nu qixxeeche. Yeroodha wal nu qixxeeche isiniin. Nuun qixxaachuu barbaadan immoo? Hiriyaa na godhattanii teessanii akka hiriyaa keessanitti na faana qalladduu surmaa isin. Maal jedhu jaarsi. Dhiisi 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 lola nutti kaasu nama guddaadha. Lola nutti kaasu dhiisi. Ay. Father sila na argitanii nu laalaa turtanii. Eessatti? Eh? Eessatti? Gaashee. Sila yeroon chiikii waliin deemu eh? Akkasitti nu laalaa kuftanii cabdanii ooltanii isin kaasuu ayinnaan maaf na aatanii? Miila walitti nu fide ammallee ani isinan arga ajeetti miti kanan dhufe. Isin sila gaash karaa irratti innaan chiikii koo wajjin deemaa jiru ana laalati kuftanii cabdanii ooltan isin kaasuu ayinnaan na aatanii isiniiti. Goota yeroo akkam ta'uu barbaaddetam. Jaarsi kun lola barbaada. Dhiisi. Dhuganiiti gadi baanii. Maal jechuu barbaaddan? Maal jechuu barbaadne miti. Wal beekna maani maal godhattuun sin dura achitti. Dhiisi dhiisi. Maaliif kun Dhiisi walitti hin buunu nama guddaa walitti hin buunu isa ani gaafachuu barbaadeen malee dhiisi. Sirrii miti jaarsichi dura. Dhiisa boo maali Eessatti? Kabajaan jedhu. Na beektamoo? Dulluma keessan ilaaltan isin of hin beektanii. Hiriyaa keeti? Kanumaaf hin jechaa jira manis. Hiriyaa keeti? Akkamitti haasuu? Ugi zimmi ugi dafnee deemna. Dhugdee? Ee. Shalaphoon raawwantuun ishiin asitti wal geessiti na saamuu fi asitti wal funaantee ana Maaluma. Maal jechaa jiru? Nuti nama nagaati. Nuti waan akkas. Gizee amma keessanii kabajni nuyi nama jabaadhaa qabnu. Jaarsichi nu barbaadeera jaarsichi garuu waan isaan beeku. Dhiisi dhiisi dhiisi. Gaashee nuti kaamaa isiniin jechaa hin jirru dhugnee kaana nun qorina. Durumas isinii miti anee gale. Dheebonneetuma dhufne nuti dhuguu keenya barbaanne malee amma nuun jee. An achitti iyyuu sin ga'a amma immoo lammataa sitti maal. Yeroo amma keessanii nuyi kabajni nama. Namaa qabnu abbootii keenya akkaataa itti kabajaa turre nutu Baanee deemnudha isinii achi. Nutu beeka. Baanee deemnu. Maal gocha ba'a? Haa dhugaash. Natu sinii ba'a qo'a. Dhugaa. Natu ba'a. Natu ba'a. Ba'a. Nama guddaatti deebii Lakki akkasii lakki lakki. Nu jettaniin bayinaa gaashee nuti homaa isin hin goone. Ay, dhiisaa, Dhugaa nuti dhiisaa. dhoobonnee dhufnee dhugna dhugaatii keenya. Keessaa dhugime. Ba'uudhuma hin barbaachisu. Jaarti maal ta'anii? Maali? Maal namatti erga nuti dhoobonnee dhugna. Maal ta'e jaarsi ijoollee? Maal ta'e jaarsaan ta'e? Jaarsi maal ta'e gurbaa? Dhiisi nan godhaafan. Maali? Ammas lammataa sitti hin beekaa akkati mana kana dhuftu. Jaarsi ani hin beeku. Jaarsi tasa miila walitti nu fide miti maal ani maa ittan Dhiisi beeka. nan godhaaf akkas goone. Hin baanaa duukaa baanaa. Waan dhabdu miti ree jaarsi kun yaa. As keessa fa'aa lallaalla waan ta'e. Hin lallaalla. Anni itti moo? Ee annuma. Yesuus. Ta'u ta'u. Hin ta'a. Hin godhu. Hin goonu. Hin goonu. Haala walii galla. Eh? Nan godhaaf. Dhiisi ani waan akkasii natti hin tolu Dhiisi kun beekta. qarshii qabdi. Eh? Asii mana dhugaatii irra naannofti beektaa hojii dhiistee. Eh? Nan godhaaf. Eh? Dhiisi hin goona kun. Garuu baqa ani keessan gala atoo barbaadde waan barbaadde godhe. Dhugaa. Maal jechuudha? Ani si jechuun Si jecha miti ani kana taa'aa jiru. Akka lammata kotteen isaa sitti hin deebine lammata kotteen isaa sitti hin deebu. Amma Waan qabu hundarraa fuunaa lammata mana araqee hin deemu. Dhiisi. Dhiisi jaarsattii kana agartuudha nagaan. Ani waan barbaadde godhi garuu ani keessaa hin qabu. Dhiisi kottu kottu. Keessaa dhugi. Maal taateeti? Namicha akkana si godhaa jiru ammas deebitee immoo isaaf falmitaa? Lakki. Lakki hin jedhin, lakki. Amma nama guddaa inni Homaa yaada sirraan dogoggoreedha, barbaadu dogoggoruu. hin goona hin goona. Ani ilaal. Hin fuuna waan inni qabu. Duba kana ufuyyuu yaada hin qabuyyuu beekta ani si jedheen. Uffaticha iyyuu irraa baasuu dandeenyaati maal taateeti? Natti amani. Uffata birii shanii ta'edhaan maqaan koo lambar abboo ati ollaa kana keessatti ani karaa duraatti artiistii addunyaa raastu ta'uun qaba jedheen abdii qaba na beekta miti. Abboo keessaa dhugii Isa sabaaf hin lola hojjannu. Borummaa ta'edhaan maqaan koo akka badu barbaadda hin ta'u ani hin godhu. O barbaadda ta'an barbaadde godhi garuu ana keessaa na baasi. Maal taateeti fayyaan qabdu moo? Nagaa Namicha akkana waan akkana asirratti. Kun maal? Nama akkamii faana hin deeme? Si kaffaleera. Kana booda jira miti. Ani waan akkasitti hin galu. Nama akkanaa hiriyaa godhachuutu bade jalqabumayyuu. Nagattee. Uuman godhaafani. Waan fedhe illee haa ta'u. Maal barbaadde? Maal barbaadde? Lola miti. Lola miti. Achi si bee amma immoo maal gocha kaatte dhufte? Lola miti. Lakki. Lola miti. Maal barbaadde? Jabbaa. Asumarraan dhufti gaa jaarsiti mitire nan eega nan godhaaf. Haa dhuftu qoy. Jaarsattee gaar taa'i. Maal si dhibe maal dhabde? Lakki isaaf himete. Lakki dhiisi. Akka si jaalan dabarreefi. Akka jaarsattii si jaalan dabarreefi. Achiin darbaarti fiigitee. Isaaf nun jenne maal si dhibe maal si dhibe? Qoy hojii koo hojjedha. Si jedheen akka si jaalan dabarre deema achiin. Aboo soo kinarra deemi. Deema achiin achiin jira jaarsi. Eessaan jira? Kinoo achi biraan darbaara kaattu kaattu. Isuma dhugaatii? Si harkaa baara. Deemani si jedheeni. Waaqa. Kootu ka wajjin deemi. Been deemi kinoo achi. Deema ani nan dhufa. Deem bakka. Deem. Yes. Dabarseeniidha jaarsattii kanaarra. Nagaan galteetti. Hattuu milkaa'uun qabdu biyya kana keessatti. Ayizoo. Amma si kufti. Hin galle jaarsattii kun har'a. Dabarseeniin argannoo feefu. Ani dabarseeniin argannoo feefu. Akkatti kaachinse kaachiseen taabatu fungugee kun akkatti kaachinsu kaachiseen taabatu. Namni biyyaa bahee kokkolfeen taphatu. Way malaalu shaalu way mala ayuu malaa malaalu way malaa. ወይ አገሬ እናቱ ልቀፍ ወይ አገሬ። Takka takkitti nama askisa. Tish. Akkatti kaachisu kaachiseen taphatu. Hambabee koo akkatti kaachisu kaachiseen taphatu. Namni biyyaa baay'ee kokkolfeen taphatu. Hambabee koo namni biyyaa baay'ee kokkolfeen taphatu. ኧረ እኔ እኮ ጀግና ሰው እኮ ጀግና ሰው ማንም እዚህ ጋር ምን ትሽ አገሬ ወገሬ አገሬ ኧረ ጎሮንጎሮን ኧረ ጎሮንጎሮን ጎሮን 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 ተው እንጂ ይቅር። ወይ ሆዴ ምን አባቱ ታመጣለች? ወዲያውም ደግሞ ትሽ Maal ijoollee kanam hantee qoy mee dhaabadhu achuma qoy maal godhanii ergan qoy mee dhaabadhu mee dhaabadhu mee dhaabadhu eessa dhufte qoy dhaabadhu bayi seeraan ala as keessa maal jechuudha qoy dhaabadhu edde sirumaay qoy qoy dhaabadhu waan ati sitti meeqa sitti mee maal jechuu barbaadde sirumaay dhaabadhu sitti mee. አንተ ትሰማለህ? እነግርሃለሁ። Maal jechuu barbaadde? እኔ maal jechuu barbaadda? Maal jechuu barbaaddetti? ኧረ ግሬ ወይ Tole ilma eenyu dhaabadde salphatte gaara. Firma ilma eenyu lafuma abbaa kiyyaa lafaan kaleen qamarii qotee irraa maal galfadhu irratti ijaarrattee dhufte na.